وتكفى الناس جلتي. والله بس Somali اللي كمرين دي Somali ما قبلا با أنا dubartii Somali تنيجلي program كذا ايوه Somali يورمو جنة لين ولد جربنا تنيجلي قد إلال lakki Oromuma isinii wayya sanyii teessanii Somaaleen وان قد جاي لا جنان دينتي ما تنجي Somaaleen sabummaan isin arrabsite waan ta'eef Oromuma isinii wayya. Oromoon duba shamarree yoo fuudhu didda akkamiin godhaane isaan كون كم geessan. وجزء ولا لا نمني ولا ربس ولا مفارس جاني جزء ولا لا نورب سني جزء تاني Lakki sanyummaan si arrabsa waan ta'eef Oromuma akka ta'eef wayya. Ati mi amma if qabaa rabbi qabaa lafa jirta moo akkami? Faaya jiruu bara si barreessee bara wanni xiyyan dubbifne malee Yoom naa barreessite ammumaa? amma si barreesseen ture. Mee deebii ilaalime. Eesaan deebi'ee ilaala amma yoon as keessaa achi ba'e nama kana hundaan gad naqa waan ta'eef achi ba'uu hin danda'u. Tole gadi naqini baraanis lafaan jiraanan laaliin siin jechuu jira bara. Eessa jirtaati? An Oromummaan jira mi'eesso. Haaya. Bara Oromiyaa tana wanta kannaniif bar rijiktii kannaniif shamarran Oromiyaa tana. Warra diiyaaspooraa barbaadu. Diyaaspoora barbaadan namoota jireenya kana ofirraa achi dha'uu fedhaa beektaa Itoophiyaan tun wanni takka Itoophiyaa irraa toluu diddee barana maaliif akkan fuudhilleen Itoophiyaa irraa toluu diddee jira barana. Waan jiru beektaa? Anamma fakkeenyaaf Oromiyaa mi'eessoon jira. Haa. Dubartii Kanaadaa jirtu takka hin barbaadu. Haa. Warra biyya alaa diiyaaspooraa barbaadu. Haa diyaaspooraan feetuati. Fedhe maaliif yoo jette Haa. waan hin arganne hawwuun cubbuudhaa jedhan. Cubbu dhugaa keeti. Waan hin arganne. Sa. Waan hin arganne hawwuun cubbuudha waan ta'eef nama istaandardii nama daalu kan naannoo kiyya jiruun hawwa yookiin gaafadha malee. Haa. Dubartii Kanaadaa yookiin Awustiraaliyaa gonkuman hawwuus hin gaafadhus. Akkas karaan gabaabaan karaa kana hundaammoo. Warri walitti dhiyaatu wal fuudhuu qaba bakka walitti dhiyaatee wal fuudhuu qaba namni walitti dhiyaatu. Halaalaa fi halaalatti rakkoodha. Nama istaandardii wal madaaltu kan naannoon illee walitti dhiyaattu malee ani garuu na gumbeen. Maashaallah yaadni kan yaada bareeda akkasuma ta'uu qabaa namni akkuma walitti dhiyaatu. Maaliif wal laffaasisuun gaarii miti wal laffaasisanii ammallee wal khadda'uun tunis gaarii miti waan taateef walitti namni akka dhiyaatu wal fuudhuu qaba. Akkas. Haa mee eenyu barbaadu jirta amma? Warri mana kana keessa jiru guutuun isaanii diyaasporaa fedhan. Ayyee isin haa baasu jennaan ka. Wallahi rabbi haa baasuuf du'aa godhiif. Nuti sanuma biyya keessaa barbaanne malee diyaaspooraan barbaanne. Taate hajji. Ayyee toofi haa si dhaggeeffanna. Ani shamarran isin jalaa hin guura dhugaa rabbi. Ani Oromoon booda akkanan komanne qofa isinii mi'an. Komii Oromoo fakkaata. So ganda biraatiin of ganda Somaalee kanaan isin irraa achi Islaamaa mi jarri Islaama bakka walaafuu fuudhani. Wanni akkasiin jirtu osoo qaban. Ani jirtaasa. Maali? Garuu dubartii teenya dabarsinee. Maal jechuun? Fuudhaalee dubartii teenya dabarsineen kan inni maali? Dubartiin akka tattaa'u jirtu nu fuudhaa isiniin jechuun jirtu oofuutan maali? Ani leebaa fi dhiise waa hunda. Tiyya hunda isaa fuudha. Leebaan ganaa ijoolleedha abar leebaan. Leebaa maal xiqqoo ganaa ilmoo xiqqoodha abar leebaan. Isin maal fuune warri gahee fuudha gahee kun isin maaliif hin fuune leeba irratti maal istan? Kanaafuu guyyatti dhibbaa diidam fuudha jechuudha. Maaliif inni fuudhan geenye yogaa inni taphachuu jira leebaan namni leebaan fuudha jee laalulleen hin jiru. Maaliif ilmoo xiqqoodha? Haya badaboo barana ijoollee malee dulloonni fuudhanii dhiisee warri kakiyyaa kun. Ati amma na dhagee murataa ilamu an amma ni noofa shamarran anafaa Somaalee abba lamee hin beeku saniin proogiraama kana eegga. Har tokko nooftu shamarran keenya. Wallahi waan takka Oromoon annarra laalina Oromoo nama booda nan komatina.
Kasa sun dandeessarree isin kadhadhee barani. Baamata sadii guutuun asirra isin kadhachuu jira. Shamarreen tun as baatee fadhiisii isinii himattee akkana rakkoo akkana sodaatota Oromoo sodaattu fuudhan bee. Walleenuu hundaree saawwanni keessanuyiti. Faaya miira keessaa bahe. Lakki miira keessa seentu sumaati miti xiyyeeffa dalayduu isiin huni beeyti. Usboo maaliin beekamti jinsa. Marata. Maal arginu? Haa. Abo mantara, abo bakka buunitti jira nagaan naa jira. Salaamna salfii baanan hin deemne. Buunitti jira nagaan naa jira. Shamarran guutuu fuudheetiin deeman kottaa shamarran qoftiin naa ol seenaa kalaas ni deemna amma walii galla. Ganda biraatiin isin oofamoo akkamiin mantana ni deemna. Kottaa. Karaa ollaa isin geessu akka rabbi fedhe. Anda Jaraman jirtan. wallahi billahi tallahi yaanne kee kun sirrin naate. Dhiirri Oromoo afaan malee afaan qabu. Nu teessee yeroo teenya nutti hin gubin hin deemu. Wallahi isinin deemu. Lubbuun TikTok irraa tun jechu lubbuun isaanii asumarratti harraa baatu. Nuti hin dandeenyu. Booda nuti boo'inaa nuti ani isinii meetiin jedha dhiirtiin Oromoo booda laala akka nun komanne qofaan. Nama musliimaa taanaan rakkoon qabu. Somaalee hun ta'in saba biraatu haa ta'u. Somaaleen ni biyyan keenya. Musliimuma ta'uu qabu. Ana taatu amma booda kana fuudhuun fedha malee kaniin fuudhuun fedha. Kanaan dura fuudheetiin yaa faaya jiru rakkadhe. Amma immoo heerumuun fedha malee fuudhuun fedha. Dhiira anatu dhiira laal ka'uufiin jedhe. Usee surree uffataa osoo hin taane. Akkas. Dhiiraan barbaada. Akkas. Waaqayyo. Wallahi khafuudha. Yookiin akkasumas dhiirti Oromootu mala nama baasu barteete tanuma isii fuudhu tana malee bar dhiistee bar. Mala baasu eegalanii bar jarri taa'e. fuudhinaa jara keenya. Heerumaa malee fuudhinaa. Kafedhee waa ta'u kanuma si bira jiru kasi fuudhu laal xiqqaatu guddatu kalaffee si fidu san ta'uu qaba dhiirti. Jiru namni tokko. Lakkii Namni tokko waan xiqqaadhaa. dhageessee jalatti. Eenyu sosaachuuf taa'ee hunda fuudhii deemi. Ayyee jettanii fi ni yaadaaf shir. Taphattan. Ni kijiban malee dhalaa Oromoo malee illee jiraachuu hin danda'u bar jarri keenya kun. Amma osoo saba biraa bira dhaqe sabni biraa isaanuu hin danda'u yoosuu deebi'anii. Kanarra ammuma osoo nuti gara biraa hin deemne osoo nu qabatanii bareeda. Akkana. Gurra isin calaw dhiira Oromoo gurra isin calaw. Shamarreen alnaka shamarran olaa seenanii qabaas. Arra salaama selfii lagannaa goona lagannaa dhiiraa goonuu qabna nuti arra. Wallahi hin dandeenyu bas. Ani guureetiin isin jalaa oofaa. Ani afaan Somaaleen hin beekaa. Somaaleen nyaaniin proogiraama kana eegalee Oromoo fi Somaalee waliif fidu ta'a. Harkuuf teessa wallahi. Hai. Yaani nageetti akkas taanaan. Eessa deemtaa jiru? Para Somaalee deemnaa? Wanti illee Somaalee naannoo barreessu Oromoo Addunyaa rakkaan qaawwamaa barreessu. jirta moo? Nagayatti wii. Eessa deemta naftaanaa? Oromoodhaan nageetti jenneen bara. Oromoo nagee wal bira dhaammannee bara. Nageetti dhaammadha. Oromoo Illee kan nageetti. barreessu akkam jettan. Oromoon nagayatti dhaammatan taate. Oromoo nageetti dhaammadha. Haateeni Ka'een bakka bikkaan qabdaniif isin ijoollee tiyyaaf. Shamarran kiyyaaf kan malee qabdan. garuu namni isaan sirraa barbaadu hin jiru waan ta'eef Oromuma biratti Ni barbaada. Wallahi ni barbaada. Wallahi. Laal.
Oromoo ilmaatumu dhiirti Somaalee faan Oromoo moo keessa galuu feeti darsa gurrattee keessa galuu feeti Oromoo wallahi Nuti akka garuu keessaniif Dubartiin Oromoo dahaba. Dubartiin Oromoo dahaba dahaba. urgootu dabar wallahi. ani garuu fakkeenyaaf ulaagaan kiyya Oromoo malee ta biraa hin fuudhu. No si abaasu ati Oromoo fedhu bakka gaafa Somaalee fixinee gaafa shamarran fixinee dhiirri deebinee fuutaati. Amma dubbinta shamarranii deema kalas. Ayyamee isin hordofna haala dhugeeffatu. Jettaniire nu quba qabaaddaa isin. Samiira angaltu ati hoona jalan deemtu? Mataan duraatu aananii deema. Ni deemta kalas. Faayee jiru. Tigiree Islaamallee yoo taate homaamta. Amaara Islaamallee yoo ta'e homaamta kalas. Haa heerumani shamarran. Akkamitti dubartiin an Oromoo malee hara biraa hin deemu Oromumaan eegate jettu ni dhabe garuu. Aara qaban bar shamarran guutuun bar Oromoo irraa akkana beekam ta'an. madaan namni Oromoon hin madeessin hin jirtu beekte dhiirti Oromoo kan madeessin hin jirtu Oromoo shamarran keenya kana keessa hundi madaawee jira. Khalaas. Ni deemtan khalaas. Darsa keessa wali gurradhaa ijoolleetii khalaas borurraa eegalee proogiraama wal qixxeesseetiin afaan Somaaleetiin wal qixxeeffadhee Somaalee ya Oromoo walaalaan nahay kaalee waanis gursaneynaa waanis ka daldaleynaa. Faaya jiru afaan kanarra nu beekaa xiqqoo afaan kana xiqqoorra nu beekattiin jalaa jedhan. Nu beekna Faaya yoo karaa siyaafaa harkaa dhubee afaan kun akkam goota. Harkaa dhumu wallaahi. Osoo wal taasisuu jirtu. Dictionary afaan Somaalee bitadheetiin cinaa kaa'ee irraa qara. Anan gasa asumatti Oromoo bira na dhiise akka rabbiin beekanii tanaa tana gidduu yoo birin na jalaa kutte hin beeku. Anan gata kitaaba bittee fixutti as. Wayyee. Somaaleen biratti waan dhaqu. Asumaayin faranjicha tokko daddaadii isinirra. Faranjii suma agartee. Laal naanaati faranjii agartee hadaraa habba takkaaf illee mallaali wayyee isi laal. Muslimu mataanaa rakkoon jette laalba. Jaalala tokkollee taatu kama faranjiiti malee Somaalee birallee waan dhaqu. Faranjii san kalloo adii waan fadhoon Oromoo nama daadiin fadhu gurraacha malee. Yaa faaya jiru ati wallaahi na keessa Ni rakkanne qaamaan taate yoo barbaanne seeta. Esma jaani yoo laal. Ana Oromoo dhiira daadiin fadhu. Warra diyaaspoora Minuu dhiira diimaan feetu. Yaa dhiira diimaan Naanaati jaalladha. naaf taanaan ganama duraa gurraachaa agartee meessa. Hin beeku gurraachan fadhu. Akkanumatti ilaalee jibbaan faranjii tana ijumaanuu laalee numaan jedha malee nagaa uummatni isaan kophaa taa'e naa waliin. Naaf taanaan ganama duraatiin gurraacha agartee isaa adii ilaaluu dandeessi. Aan adiin fadhu gurraachuma malee. Gurraacha argineet. Isimee fayyadu. Kana waliin rakkanne. Waa rakkannee wallaahi gin dhirti Oromootu nama aarsitu jara keenya wallaahi. Keessattuu arrafaa maali dhiiroo? Durillee duri arrafaa Maal ta'a? Dhiiruma dhabnee bara irra maal ta'a? Dhiirti fidaa keenyaa baane. Dhiirri duraanuun jiru bar dhiirri kofama uffatee deema malee bar amma dubartiin dhiira taatee jirti bar amma dubartumatu dhiira ta'e kofa uffachuu isaanii san dhiira seetanii dhiirummaan sanii miti bar. Kofa uffachuun dhiiratiin gootu bar faaya. Yaa dhiira numa kasaartan irra kunoon jirtan. Haa hirriba kana Maaliti bana gada babalee bareeddu dhiisinurra. haa fufuudha.
Fuudhanii sitti gaafatamummaa bahuu hin dandahani. Maal goota? Mana keessa faayoo jaartiin ergattee haa. Akkasumatti mana ala jaarsa ta'anii mana keessa jaartii taanfaa malee. Taban kana silaa waan jirtu. Godhannaanaati. Mana keessatti akka harree daleessistee tuma jaartiin ala gisee gabbaate. Abbaa manaa koo jettee harkarra kaattee deemtuste. Suni fakkeessa ka. Fakkeessu. Eegaa karaa sanumaa bar jireenyi san ta'e. Fakkeessu ta'e jettaa jireen. Akkasiin godhama silaana taate. Siis akkasiin maqaa isaanii numa eeyna. Dhiirammaan tanaa ta'e gartee yeroo malee fuudhuu sodaattitan. Mana keessa shunkurtaa hunda niin cirsiisa ji. Taaka. Haltii hunda niin arsiisa. Haa iddoo shunkurtaa jiru waa harsiisuun kun waan guddaa miti bara. Naanaati akkanumatti siif hin jiru. Oromoon beektaa yoo ammoo mana keessa dalagi jetteenuu siif dalaga moonaatti dalaga jaami yoo inni feene tana faa daleessisteeti. Ala gisee gabbaate goota jaalalaa tokkicha akka kumaayaa ka fakkiin qabneetta. Manatti ol deemtee. Haasastajee. Eegeen haasastajee gubbaarra. Ajaa'iba gaa. Mee gurbaa Samiiraan fedha jettu mee gurbaa mee takka barreessi. Gurbaa Samiiraan fedha jedhu mee. Norway jira dura gaafa du'a. Wayi mee Norway yoo jiraatte. Samiiraan fedha namtichi jee sammee gurbaa Samiiraan fedha jechuu jire garee fuuna galcheechuu ture. Haya. Norway jirta? Yaa Bukhari fakkasitti way waatu tokko hin dhabe amma. Olumaa eeguun daddabaree kun tan wallahi. Anisha Norway jirta Anisha? Anisha? Suddee. Orseenaan cal. Kana barrakkoon. Dhugumaanuu Samiiraati nama biyya alaa jirullee kan Norway jiru malee feetu. Simarraa dhugaadha. Kanadaa bara Gaanaadhaan akkanatti goggoraniiti deema. Miilaanonni dhaqanii Kanadaa. Ati hanjamu jirta gaa hin hanjamini dhugaa yoo feete ka biyya alaa jiru hunda jedhi malee namni keenya irra caalaan isaanii gara Kanaadaa, Ameerikaa, Austraaliyaa faa jiran malee Norway namni hedduun hin jiru bara.